gargaarsi kan kennu baay'ate abboominni kan kennu baay'ate eegumsi kan kennu baay'ate guyyaa kanatti bifa kanaan bifa haala mijata kanaan sirna kana akka raawwannu waan nu gargaarteef galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u yaa Waaqayyo inta dadhamaatiin kanaaf maatiin kun kan eebbifame haa ta'u eegumsi maatii kanaaf haa baay'atu harki diinaa haa cabu ergaan diinaa haa cabu humni dukkanichaa kan gangalaate haa ta'u haleluuyaa. Mee harka keessan garanatti diriirfadhame hundi keessanuu guyyaan kun guyyaa addaa waan ta'eef yaa Waaqayyo hafuura guutuun gidduu keenyatti deddeebi'i. Ayyaana guutuun ammas irra dabalataan iddoo kanatti deddeebi'i. Gargaarsi kan kee ammallee maatii kana wajjin haa ta'u. Waldaa Baantuu Aliitoo wajjin haa ta'u. Yaa Waaqayyo naannoo kanatti ganfa kootee akka nu dhaabdu. Haleluuyaa. Ammas ammoo nu bukkee akka nu dhaabattu akka nu gargaartu. Ganama kanatti ansi affeeri. Ansi affeeri. Kootu nu gargaari. Kootu harka keenya nu qabe. Kootu maatii kana gargaari. Yaa Waaqayyo guyyaa kanarraa jalqabee namni kun naannoo kana haa dhaalu. Biyya kana haa dhaalu. Biyya kanatti ol jedhee haa mul'atu. Humni samoo hin argamin. Humni isa duratti kan deemu hin argamin. Humna dhiiga Yesuusin hafuura hamaa cabsine. Ergaa diinaa cabsine. Humna dukkanichaa cabsine. Kanu yaa Waaqayyo ati abbaa keenya siif dabarsinee siif laanne ati isaan wajjin ta'e ati waldaa kana wajjin ta'e ati jaarsoota gaggeessitoota waldaa kana wajjin ta'e tajaajiltoota waldaa kana wajjin ta'e qaama waldaa kana wajjin ta'e hawaasa naannoo kanatti jiraatan wajjin ta'e. Haleluuyaa. Waan nu gargaarteef galatoome. Guyyaa kana dabarsitee waan nu kenniteef galatoome. Yaa Waaqayyo galatoome. Mee ilillee guddaa fida Waaqayyo kanaan. Harka waliin buusaati ilillee guddaa. Haleluuyaa. Kino dabarsinee siif kenninee jirra. Wanti hunduu siif haa ta'u. Waan nu dhageetteef galatoome. Ameen. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos. ሃሌሉያ። በጌታ በኢየሱስ ስም አገልግሎቱ በዚህ